الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu hordoftoota chaayinaala Khadiijaa App, hundi keessan baga jiraattan. Warri maatii taatan hundi keessanuu nagaa fi rahmanni Rabbi isinirraa jiraatu. Warri maatiin ta'inis maatiin haftaa. Ani Khadiijaa App. Kanaafuu har'a inshaallah bi'iznillaahi maqaa Rabbii guddaatiin barumsa keenna harkaana iimaanaa jahaan baranne barumsa darbe keessatti, inshaallah bi'iznillaahi harkaana islaamaa shanan baranna jechuudha guyyaa har'aa. Share, like, subscribe waliin gochuun wal biraan gayaa isiniin jedha. Inshaallah arkaana islaamaa baranna jechuudha. Kam arkaanuun islaam? Kamsa harkaanni islaamaa? Shan. Harkaan islaamaa meeqa? Harkaan islaamaa shan. Tokkoffaan, واحد، أشهادة الله إله إلا الله، أشهادة الله إله إلا الله أن محمد رسول الله. ثانية، إيتاء الزكاة، زكاة baasuu. رابعة، والصوم رمضان، baatii رمضان صوم. خامسة، وحج البيت الله من استطاع إليه سبيلا، hajjii godhuudha. Irra deebi'a inshaallah. Wanti keessan akka hordoftanii haffazdan abdii qaba. Arkaanni islaamaa shan. Isaanis tokkoffaan ashhaadatu Allah ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, mumkin ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Lammaffaan iqaamu salaata, salaata salaatuu. Sadaffaan iitaa'u zakaata, zakaa baasuu. Afraffaan wassoomu ramadaana, baatii ramadaanaa soomuu. Shanaffaan wahajjul beeytillaahi min istataa ilayhi sabiila, wahajjul beeyti min istataa ilayhi sabiila, hajjii godhuudha. Kanaafuu hordoftoonni chaayinaalaa Khadiijaa App hundi keessan baga jiraattanii, bagas geettanii. Barumsa gaarii isiniif haa ta'u. Haffazaa, baradhaa, islaamummaa teessan mirkaneessaa, baradhaa, namas barsiisaa. Alhamdulillaahi rabbi walakal hamdu walakal shukru. Akka mootiyyuu barumsi kun yeroo hundaayyuu ulamaa'onni keenna Rabbi umrii isaan haa dheeressu, ka daarul akiraa deemanillee Rabbi jaannataan isaan haa gammachiisu. Nu barsiisanii halkanii fi guyyaa irriba dhabanii nu dabarsanitti isinillee barattanii namaaf akka dabarsitan, isin duuba hawwa akka dabarsitan, akka haffazan ofii keessanii hoyyuu halkaniif guyyaa bakka kamittuu akka barattan ni beeka, akka jirus ni beeka. Walaakin anis hanga beekurraa isiniif qooduuf cinqama isin biraan gayuu kiyyaaf itti gammada. Isin immoo itti irraa baradhaa, obboleeyyan tiyya, waliif qoodaa, haffazaa. Naa meeqatu haffazee beeka islaamummaa isaa tana? Naa meeqatuyyuu islaamummaan maaliin mirkanoofti beeka? Islaamummaan ruknii shanan kanaan mirkanoofti. Namni ruknii shanan kana beeku islaamummaa ni beeka, islaamummaa hin qabata, islaamummaa hin barata, islaamummaa ittiin cinqama. Maaltu keessa jiraa, maal qabdii isii beeke itti fayyadamaa. Kanaafuyyuu jazaakumullahu khayran akwaatii billaahi. Barumsa xiqqoodha jettanii hin tuffatinaa, waliif qoodaa, irra deebi'aa mee jedhaa, baradhaa, haffazaa. Nama meeqatu mataa ofii keessaa qaba? Nama meeqatu haffazee qaba? Kanaafuu waliin gahaa isiniin jedha. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isin jaaladha Rabbii kiyyaaf, Islaamummaa wali qabnuuf, Oromummaaf jecha. Obboleeyyan kiyya odoo hin gaafatamin.